keessattuu ijoolleen keenya biyya arabaa ana dabalatee shaamizii tana gadiin baatee oliin deebinaan gassaalatti darbi maashina mi'uccuu miiccutti darbi ofirraa biraa jijjiiradhu sobaa yoo jette warra masjida deemee dogongora akkaan dogongoraatitti hubattansu warra dhiirota akkasitti laa dirqama shittoo dibatullee dirqama miti waan ajaa'iba dandeessu dibatta akka jaalala shamarranii yookaan adda addaa hawwattuuf yoo ta'e dibadhu rakkoo hin qabu yoo qulqullummaan dhuufan mee bira sinii darbu wallahi nama osoo salaatu akka ra'ee ajaa'utu jira jedhan osoo salaatu sa'aatii 24 keessa salaata shanan osoo salaatu ka shuruuf kaa'u jira maaliif shuruuf kaa'u carqii miicu kana miicu ilkeen farra shaxaafa bishaan afaanitti shafatee gannaquu malee akkamitti shuruuf koofne duuba namni kun kanaaf arraba tiktok irra baatee afaan banuu dhiisiti akka beeraa nama arrabsuu dhiisiti qulqullina kee eeggadhu shuruuf kaa ofirraa balleessi dhiira urgaa'i dhalaan akka argitee akka mixiitti si jala yaati 11 fuudha yoo isaa kana summan billaahi 11 fuudha warra mana arrabsu kun fakkeenyaaf si fuudha doo jedhanii wallahi gaafii guyyaa takka lamaan caalu hayyeen jedhan amma lama qabaami sadaffaa doo jedhanii namni takka hin didu maaliif ofitti amanamummaa kiyya beeka an dhiira caalatii miti ulaagaa dhiira waan guuttadheef sobanii nama arrabsan warabbal ka'aba amma boritti odoo takka wayii si fuudhadheeni fide summa billaahi laziim hin didduuttuun kakadha takkattiin isiin diddu nama caaltiti miti beeki hin harkifta dhalaa ittuma siixxee hafuuruma kee jettee si funfannaan dhalaan jinniin dha'eera shuruuf kaa keessan egaa kara biraa dhufte yookaan akkasiin jedhe kana ta'uu danda'a sii galee wallahi dhugaa baana ajaa'aa taatee garuu bareedaa feetoo taate dhalaan fokkattuun feete jalaan deemtu fokkattuun feete halkan takka yoo silaaluudhaaf si bira dhufte halkan lammaffaa ila ija kee hin argitu kiyya ajaa'aa siin jetti kana jechuun kiyya arrabaaf argite akka kophee saree hobobsaa fiiguu dhiisiti akka dhiiraa akka ilmoo dhiiraa urgaawii tottolii gizeessan nama arrabsi dimokiraasii keessa jirraa bar ka abbaan miliyeenan gurguratuuf ta'u dhayitee na fuutee harkaan tartaatti fuutee wajji jiraattee jette abbaan sirraan deeffatu naannoo kennatti amma dubartii yoo jalaa miliisan miliyeena fedhe irratti yoo karoorfate deebi'ee yoo harkaa fuute deebi'ee ilaa abad ofitti hin deebisu akkasumatti nikaa halaala sii godha malee akkam goota beektaa fuutee zinaa ittiin gootu fuutee fira bira fidda abbaan bakka inni waan ati itti buute waan ati adda addaa goote se'aami hin deebisu intalooti jedha inni itti taphatan makanaan irratti rakastii maqalleen dabadeedhaan hin qabu masii godha kana namni amma maa akkana taateen hun jechuu danda'u hin jiru oo jiraates ofumatti iyya malee namni isa dhaga'u hin jiru warri tokko tokko kanumti durii sun kan gurra keessan irraa isinitti yoo jiraate immoo carraa keessan homaa gochuu hin dandeenyu oromoon sana bira darbee jira cooftee osoo uduu an godhanne ol kaatu ajooytuu akkanaa turan nama arrabsala bultiin argattu kaa dhiira bira guyyaa tokko dhayte wayita dhiirri bira rafuu fi itti gadi ciisu akka waan fanjiin kun dhuka'etti ajaan kun bof sitti jedha ajaan kun bof warra nama arrabsu beek maaliif si arrabsarree ofii bultiin arganneemi bultii namaa tana keessa seenanii dirqama xabbaxuu qaban ati sii wal qixxaa'uu qabda bakka bultii dhabde sii galee wayita teettu huccuu isii keessa baf jedha hafuurri ajaan kun wayita kaatu akkasi wayita dhiira bira dhaytu dhiirri miskiintichi kiyya kiisiin godha yoo ajaan isa waaqattu bobaan isii paantiin isii akkasi duuba dhiirri achi booda guyyaa san boodatti deebi'aare ittiin deebi'u hojiin isii maal ta'uu qabare dhiira abaaru isa qabaatte afaan kamiin isa sodaatti maal jettee ol baatee si arrabsitti ilama ilaala wanta si milkeeffatu qabdan summa billaahi laziim warri nama arrabsu kun warra jaarsan qabu warra fireendii jedhaniin qabu kan maaliif fireendii dhaban maaliif jaarsa dhaban shuruuf kaa isiiti dhiirri inshallah qaama isaati ni miti mukaan hin tuqu carraan isiin qabdu maa inni warra wal fuudhe jidduu seentee ajandaa godhattee arrabsu
ofii qulqulloof goote mi'aan fakkeenyaaf fireendi ho'i qaba haa jennu ani reediin fireendi ho'i qaba haa jennu wallaahi wabillahi isiin ayyamu fireendiin dayyuus nabbaa fedhe miskiin nabbaa fedhe oksuun billahi isiin ayyamu maaliif fireendii dhabdare isiin teettee nama arrabsuu malee qulqulluma qaama ofiin eeggattu wayita dhiira bira ijaazaa buutu hafuun isii akka fanjii kanatti dhahee lafaan sidaa dhiirri halkan tokko isii bule borborumta haqqifata deema ganam maali tuni sana dhuftedha dhiirri tunillee saree dhabeetan halkan sanii hojii bulti cakkante garaa jabaattee hojii bulti halkan takka waan yaamteef xaarii ofii shaqqalatuuf jette ima hojii bulti garaa hidhatte yookaan birri yookaan jirafu halkan taccininnate osoo maxxajooftu ima hojii bulu garaa jabaate tuman jechuu ganama wayitasiin deemte immoo biloo godha akkasiin achii biraa baate akkasiin achii baatee tarteen bilootitti cuqqaala erga jechuudha wallaahi wabillaahi akkana namni nama arrabsu kuni warra dhiirraa dheesse jechuudha sababa kana bareeduma dhabdeetii miti qulqullummaa dhabdeetii miti qaamni saalaa isii hamaa ta'eetii miti qulqullina dhabuurraa kophattaftee abdii kutattee teessatuma jireenya namaa qanaqqanti teettetuma nama jireenya nama dhuunfaa odeessaa oolti namni si taqqoxaxxaru hin jiru kaa dhiirrirraa dheesse summa billaahi laziima kana wallaahi itti kakadha dubartiin asirraa safuu fixattee nama arrabsitu dubartii sanu bardu dhalaan akkamitti dhuftee sitti dhiyaatti rifeensa bobaa kee tolfadhu qeensa kee tolfadhu harka kee tolfadhu sana booda dhiira urgaa'e dhalaan ofiisi jala yaate obboleessa kee dubartiin yoo ati callifteetumaan osoo shaawurii seen osoo ilkee kee rigan huccuu takkaan torban takka raftee wayita halkan hin baafattu guyyaan baafatu wayita dhalaa bira dhayite dhalaan akkamitti dhiira jettee jala rafti kuni bineessa jettee sirraa baqatti dhiira wasaka akkanaa kana dadhabne dhiirri qulqulluun afaan ofii adabattee teessi dhiirri qulqulluun ofitti amanamuu marraa takka lama bira deemti takka lafa kaa'attee ta lammataa barbaacha deemti ta koonfidensii hin qabne ta dhalaan ittiin kalooyne hoo shuruuf kaawwan dhalamaa itti amanee hin deemu gariin dhalama tana amanee ittiin deemu way ofumaa ofitti shuruuf kaawwan mireen beeka wayita deemu ra'ee jedha wayita ra'ee jedhu kana dubartiin irraa baqatti ofitti amanamummaa dhabee akka waan dhiirri akka kiyyaa kun dhalaa jalaa fixe afaan bana silaa dhalalleen dubbatte gaariidha amma dhalaan waan gaariidha bareeda miira ofii ibsatte anamma warra dhalaarra laalu dubartii jechuun shamarran irra laalu maaliif itti fakkaachuun mala yookaan waan adda addaa jechuun mala ka dhiiratu na dinqi ajaa'ibuma natti ta'e maaliif mee rabbi jedhaa maaliif mee takkatti mataa naa hima maalidhaaf sababni maali garuu wallaahi wabillaahi dhugaadhaa war yaa dhiira kiyya ofirraa dhiqadhu akka dhiira bakka dhiira urgaa'e babbareedi wanti si dhoorgu hin jiru mallaqa hin gaafatu dhiqatu anamma qaama kiyya dhiqadhee tottoluuf sumunii takka nan gaafatu Branding qabdu maali dhiisiga amatti branding qabdu amatti dhugaasa maala too hinuma baata sabaatu soo fiidde deebita isa godhatan sana soo hin godhattu maal dhagaru waan akkasii yoo lakki ammaaf hin barree garuu lakki garuu ani gaafa yaadu dhiirri laqamtee gaa warra isa godhatan sana siin jaallata kennu ammaaf waan akkasii maafin godhaattuudha malee maafin godhaattu hin bareeda dhuga maali nuunoo jireenyatu carraatu godha sana nu kaa'ee fi yeroo ma dibaannu qabnu maalati moo yoo dibaatte gaa lakkiin barsiisan maaf dhamalleessoo soo beessa gootti Hindi keenya yung duban na malega satin jiranu. Ang kanuman kolpa. Nang kolpa ang gafang kana yadu nang kolpa. Nomor lima dado anak kasi ama po. Garu ko tume. Mali joy. Yo afang kena sobe guntuti kena soba garu. Iso datay. Uga. Akami gurbiti siya magoda sana siya laga bono gajala sana mo jumana sa tamo. Madenga da kasalan olfide nanjade. Argamo nama tokko jinaa sanjir madan. Uga? Mana situ cuma tu kaya ko bake situ cuma ta. Laki po kasawi. Bay. Ani ndang kom ti biya kana urgufan tu bay njade bay. Kaman nagesum jarte sana namarran itti so ada ko. Ali ti abaram tu mana kami. Makati dubates dupigot. Och. Enyo?
Malo, anamo. Kaya ko gibina mata wala Man gibina man lafti yote kan lafa deemtetti kan keessa keessa jira nasa kam. Akasin jedhani isaani mokka gitiya. Laki gala ansa kasi dhisiga. Eenyutu hoj. Ani isa miniti annamti sanaafu gada jedheen bulle. Ani indaan ko siya meeqa na tergiti dhugaan sitti ma siya meeqa na tergiti dhufte mana jala kotaatti ishee ako ta'u jireenya ishee ako laafamu malee. Fete ergiti soo. Maali birriin kaffala mini maal laan kaffalaa fi nan birrii dhibba shanoonuma fudhatti lakkaa illaadhaa fi isa kan mini maal. Sheenaa keetti yaaddu kaayii yooti barbaade. Maal ta'u maal yaaduu barbaadu beektaa warri sitti kireessan kun. Beekaati waa tokko beektu oolaa madhaaga isaan immoo mataa keerra dhaabbatanii fa'aa ituu fincaanii fa'aatti tola hojii. Ituma yaadanii garuu gaamee tu yaadanii amma keessa kaffalatte teessutti kanuma kee gatiittee fi maal yoo wal kabajanii jiraatan amma jirti niitiin isheen jalqaba keessa galee natti dhiphannaan hin bee malee. Intaa nagaasiin gaafattu yoo mana fincaaniidhaatti ta'e bishaan ishee akkasitti baattattee. Jetti giftii ko ani maani kun niitiin ofirraa kun maal rafaa deemtiin jedheen rafaa deemtiin wanta raftu tokko amma namaan geessu cabsa namaan teessu naman tuffachuu barbaade dhugaa nurkaa ammoo nyaatanii dhugutu nuuni akkas goone infinu carraa fidee as keessa nagasha malee tuunuuni daafqinee infinu ta'ee immoo eessaa fidanii nyaattu. Tuma sarkaa nyaatee dhugumti ishee gaariidha kaa amma kana nama tuffachaa. Si masa isi ani miiruma keessan galatu maaloo isin qabe mini gabaan dhaqatte rakkoon qabu malee amma maal sitti fakkaatte niitii ishee nama ofirra rafti siin jedhe sanattu nattuma haalumti isheeyyuu natti hin tolu qeeddiroo farra rafta jette maal aadaa dhooyoon qeeddiroo irra rafe maa inni isheen samiirra bulte dooma tokko isheenis deessetti gaa dooma tokkotti deenya lamman keenya iyyuu ittuun illee mucaan qabu ta'e haa ta'u waan barbaadde nana jettu. Ano ke beka sama chef jedhe dhaqeen firashima wayin bitadha sireen bitadha jedhe gaafan si ba'u manjallo garaaji beekamtiire doomatti nagaddu gararraa ano asii ol gaafan si goru gurbaan tokko si dhufee ol naqabee kottuu bitadhu jedhe gaafa ol nagashu lakkaa giiftii koo beergiidhan beergii si galaga achi maal godhaa isheenoo ke dambi lipsiifattee mucaa bareeddu dhugaadha ijoolleedha. Mucaa dhiiraa qeerroo cimaa wayii tokko wajjin utuma akkas bosaa dhaga wala hammatanii natti asii gadi ba'u gaafa isaan gadi ba'anii waan tokko hin dubbanne garaan koo na gubatee itti dhala koo ta'es akkasi jedhee yaadeen ilaalee macirrifadhe siin guddisiin achitti siin guddisiin jedhe ani ogaa akkasidha jedhee na bitadha gaafa naqu taarikii madhagaa jireenyumti biyya lafaa kanarraa waanti isaayyuu siin galu ani gaafuma jalqaba laqamtee dhufuyyuu na yaadde maaliif ijoolleen qeerroo fi qarreen laqamtee eessumatti tol arguun jedhe ammas gaafonni asii waliin buraayyuu kan wali yaa waaqayyoo ijoolleen kun bakka dhokotaan qabanii eessumatti wal arguun jedhe gaafa amma lookee gaafanii xiqqoo ishee ol siqu lakkaa bakki dhokota isaanii beergiidhaan ta'a. Kilaasii xinnoo kana qabatanii walitti sissiqanii taa'anii tunta. Bucho dinqii man argaa dhugaadha amma hin qaanfatulleedhaan qaanfatu tokko dudduuba kootti dhufe amma gaame wambadeema wayiitti fakkaadhe. Bucho jedhe buchaan keessa gadi badin jedhe buchoo keessa gadi badhe akkasumaan godhe dhugaadha gaa na beetta gaa laga basa qaattuu duruu ani gaamee nuni gaama gaa warri godhe sanaa gaa atillee waaqayyo dafee yeroodhaan si yaadatte keessaa yoo dhufte gaa Nukarbaafa kana jala deemne bashkada gooftaa ko amman ta'e malee urraa faafunaanu gaafa dhaqu kana guyyaa tokko amma urraa duddatti dhadheeni waleensuu kana irraa caccabseen qiqqirixeen duddatti baattadheen deem bashkadaan kunoo karamee laga bonee warra jiraata faa dudduubaan hin beektu ammannoo kee bashkadaan kee yoo achirraa mataa nama raajir inni lakkaana laalaara jalqabu akkamittiin akkanii urraa akkasii funaanu gaa amma nookee tuman deemu siin kufa boolla xaddee beetta boolla xaddeen na xalafee gaafa jedhu naan kufe bashkadaan kunoo bashkadaan kunoo gaa beetta duriyyeedha inni immoo beekaan irratti kufe maali waaqayyo anoo sabooddee Bani bashkada bayin jedheen bayi maanni gaa'ela dura bada siitiin jedheen gaafa akkas jedhu gooftaa ko inno gororree kee dammadammaadha altaatee bashkada bayiitiin bilginnaayini keenya maal ani dhugaadha
ila gama suma guma gara korra chudam isuma laga bisinga sana ini rampa duga sitte masala bisinga bokta ko amanna ni nokeo wa kumano sisa wa kumanga fa sisa dufu banne shibirre jadi achitti mona ise na duka ka setere achitti na ise iso kenno ta fa so gale mayada aka Gasitti ma mayada aka lafara fuda abeni ano emni jiram nire kana ba faran nakera nama tiba Ya dua saniti kon ndu. Ya dua sadani. Malu boge. كلام هذا شركة هكلم أوفيس عم برزع عشان بشكل جديد ما أدري هو شو يعني ليش ما في شيله كاميرا أنا كلام جوالي ما في شيله ليش ما في شكل أيوة الحمد لله السلام عليكم يعني good morning أنت ما فاهم على عربي طيب شوفي I want a housemaid يعني any country housemaid كل أفريقيا يعني يوغندا إثيوبيا غانا كينيا كاميرون نيجيريا باكستان إنديا هذا فلبين إندونيسيا إنديا هذا عايشة شكالة أبي من هذا أوفيس أنا شركة من وشو عليهن ما في شكالة وشو أجيب فاس رمضان يجي የአገሬ ልጆች የወንዜ ልጆች የኢትዮጵያ ልጆች ታቁኛላችሁ ከዚህም በፊት ክሎሬክስ ጠጥቼ ለፍቅር ብዬ እኔ ማለት ነው ፎሎዬን አሳደግኩኝ ከዛ ተቃጠለብኝ ከዛ አሁንም ያሳደጋችሁልኝ ተቃጠለብኝ እኔ በየሰዓቱ ክሎሬክስ መጣት አለብኝ የአገሬ ልጆች ፍረዱኝ እስቲ ዱት ያደረጋችሁ ፎሎ ያደረጋችሁ አሳድጉኝ እኔ ሰለቸኝ አይኔ ሊጠፋ ነው በለቅሶ እንኳን ታቁኛላችሁ ፖለቲከኛ አይደለው ዘረኛ አይደለው አቡ አሚራ ድረስልኝ እኔ ማለት ነው የአገሬ ልጆች እባካችሁ ፎሎ አድርጉኝ እኔ ባለቤቴም ፍሬንዴም ህይወቴም ቲክቶኬ ነው መጽናኛዬ ነው ጓደኛዬ ነው انت الجلو اتقيو كنت بغيت انس ده بامتيت سيها قونتي سننجر وكموكات انجي بات يا بدا دغا سيها طفات فانا كغتاتي ما لا سايكني هاي اتقوانو ديب سيغور مري وي سيغلتي حرتي تو اما ايه كان بيتام درانو انجو ربستات دفي دي بونا غافتا دفي باي سي رب سي دي فمكا اوروكو